እግሬን ከኝ ማልታ አላት። እግሬን ከኝ ማልታ አላት። እግሬን ከኛ ማልታ አላት። ኢትዮጵያኑ ቲበርባኑ መተዱሬ ጀዱን አብሌ ሲያሳፊ ኦገንቶኒ አክቲቪስቶኒ ፊናሞኒ ዳጌቲ ሐዋሰኬ ሰጥቀበን ራኮል ጣጣ አመ ኢትዮጵያን ከራዲ ነግዴ ሲያሳፊ ሐዋሱማን ከሰጅርቱፍ እጀኖ ሳኒብሰኒ አላማ ከሰጅሩ ካናፊ ስርኒ ዴቢ ተውደንደው ማልፈካቹ አከቀቡ ከለቲን አፉርዲያ ተራ ቶኮፋ በርጩ መጨባ ፈዲ ጋሪውቱ ቀቡ ኡምናዋን ነበፊ ስርናዊ ቆፋት ሙርታያ ፈፊ ገረበርባደመቲ ኦፈም ለመፋ አባይሬ ካንኮቱ ጫላ ካንጀዱፊ ስርነቷና ቀዌ ratti undai sadaffa manol morki faida dunfa ofi qofar ratti kan undai fi anatu cala giddu gale sakan godate afraffa boru barraqa arara fi wolu banna ratti kan undai taye suuta suuta sirna fi umna kan ijarratu akkabiyat rakko hama amma ke sajiru ke sa ariti dan bawudaf nuti dan di boru barraqa filanner Ashama Arkafune kun satellite television Ethiopia saganta afan oromoti ammo odos nagesna oduwelin an amanul mangistoti guyan wore gamtota gurran alakulama finfinetti kabajame jira wagansa detami sadafan guyan wore gamtota sida yadanno wore gamtota 6 kilo argamu bratte kabajame jira Barakuda sagal digdami sagal bag kasiddis kilo jada mumbe kamutti. Gotot no bolal laman Abraham dobache femo gosas gadom jada man. Hale la bombiho ganat aliani graziani ratti furatanin. Humno nit aliani hale la halo bahu furatanin jiraton ne magala femfenne. Kesa jiratan amanta sanyifi salano swaddam basin. Guyato ko kesa tinna mota kumaso doma ol ajesu nisani. Niyada tamam. Halella kananis daiman dubarton ni heddun kan ajjefa maniro taw. Halella kun gocha sanyi dugu gwakata es ni bekamam. Hakimi lammi hangari ahalicha ijaan argyakas jechunis barri seram. Garajabina kamiti kuni. Iga kabishani weta ya ugafasaran arge. Umati kan finfinne fakatu tasuma hinagarre. Jechunis barri seram. Sirna yaadan no finfinneti presidenti welda abba tarbanyo chilliji Daniel Jote wan jiranin wagga saddeta misa din dura geggeessa fascisti italiani kanture Grazianin lammile Kenya kuma soddoma ol guyyaetti ajjeeseda jiranirum. Alonni siyaanasi biyya abbootiin isaanii tursiisan asiin gahan tokko ta'uunii tiksuu qabus jechuun dhaamsa isaanii dabarsaniiru. Guyyaa har'aa yeroo 83ffaa kan kabajame sirni yaadannoo gootata kanaarratti maarchiin baandiiraa yaattisa biyyaa fi poolisii federaalaas qophii isaa dhiyeessee jira. Muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed miseensa koomishinii araaraa biyyoolessaa waliin mari'atanii jiru. Koomishinichi eega hundaa'e hojii eegalee waggaa tokkotti waan hojjeta irratti gabaasa dhiyeessera. Dandeettii isaa cimsuu fi muuxannoo biyya keessaa fi alaa qooddachuus beeksisee jira. Koomishinichi karoora tarsiimoo waggaa 3 qopheessuu fi adeemsa irra jiraachuus eereera. Hojii isaa milkeessuu fi koree dhaabbii gurmeessuus himee jira. Ragaa funaanuu iccitii kan qabu waan ta'ee fi daataa beeziin gurmeessuu jiraachuus ibseera. Dhaabbileen deeggarsa adda addaa laatan waliin tumsa hojjechaa jiras jechuun koomishinichi gabaasa isaa ibseera. Dhaabbileen miidiyaa fi hojii hubannoo uumuun hojjetameera. Sumaalee fi Affaarii ala bulchiisonni mootummaa naannolee hundi waliin mari'achuu Komishan Richi beeksisee jira. Labsii hundeessituu isaarratti qaawwaa hiikaa mul'atu guutuu fi dambiin qophaa'aa jiraachuus beeksisee jira. Hojii raawwachiistuun koomishinichaa torbeedhaan miseensi walii galamoo baatiidhaan wal ga'ee hojii isaa akka gamaagamu hojii idilee hojjetamaa jiraachuus akeekee jira. Biiroon indaastirii fi daldala magaalaa Finfinnee oomisha qonnaa birrii miiliyoona 28.7tti tilmaamamuu kara seeraa alaa magaalattii keessa naanna'aa ture to'annoo jala oolchuusaa beeksisee jira.
Biroon industrii fi daldala magaalaa Finfinnee ji'a caamsaa bara 2011 irraa eegalee qaala'insa gatii dabaluun oomishoota qinxaaboo fi nyaata magaalaatti mul'atee fi sababni isaan namtolchee ta'uus mirkaneeffadheera jedhee jira. Biiroochi duula hojii geggeessaa kara seera alaatiin oomisha qonnaa magaalattii keessa naanna'aa ture tilmaamaanii gatii birrii miliyoona 28 dhuqaa 7 baasu kan qabe yoo ta'u kanaanis qaala'insa gatii to'achuu danda'uusaa fi kana booda seermaleessummaa fi obsa kan qabaanne beeksisee jira. Akka dhaabbanni pireesii Itoophiyaa beeksisetti daayireektarri to'annoo fi inispeekshinii biirochaa obbo Habtaamuu Xilaa'ee ji'a caamsaa bara 2011 irraa eegalee gatiin kuduraa fi muduraa humnaa ol dabaluusaa himaniiru. Gonfoon jaarraa 18ffaa keessa haatame har'a Itoophiyaaf deebi'uun isaa dhagahamee jira. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed, ministeera daldalaa alaa fi tumsa misooma dachaa Sigaadir Kaang hambicha deebisuuf dhufanii waliinis mari'atan. Akka ragaan fuula feesbuukii waajjira ministeera muummee irraa arganne agarsiisutti gonfoon mootii kunii bara 1885 eegalee badee ture mootummaan Neezerlaandii gonficha barbaachisaa ta'uusaa waan hubatee fi Itoophiyaaf akka deebi'u kan murteesse ta'uu ibsaniiru. Gonfoon kun onkoloolessa bara 2011 Neezerlaanditti kan argamee ture yoo ta'u har'a biyyaafis deebi'ee jira. Hiriir deeggarsaa ministeera muummee fi paartii badhaadhinaa fi taasifamu guyyaa har'aa magaalaa Gaambeellaa fi magaalaa Oromiyaa tokko tokko keessatti geggeeffame oolee jira. Hiriira guyyaa har'aa magaalaa Gaambeellaa keessatti deeggarsa ministeera muummee fi paartii badhaadhinaa ba'ame irratti hawaasni jiraattota magaalattii irratti hirmaatanii jiru. Hirmaattonni hiriira deeggarsaa kana sochii jijjiirama ministeerri muummee taasisaa jiran tokkummaa biyyattii kan jabeessu ta'uu dhaadannoo dhageessan irratti ibsaniiru. Falaasama ida'amuu fi imala badhaadhinaa tumsuu fi gargaarsa saayisaniin jabeessanii akkatti buufanis beeksanii jiru. Ammoo jiraattonni godina Arsii Lixaa fi magaalaa Shaashamannee deeggarsa ministeera muummee fi paartii badhaadhinaaf qaban hiriira nagaa bahuun agarsiisanii jiru. Jiraattonni kunneen dhaadannoowwan jalqabni keenya ida'amuu xumurri keenya badhaadhinaa tokkummaa cimsannee Itoophiyaan ijaarraa Dr. Abiyyiin gootaa ni deeggarra jedhus qabatanii bahanii jiru. Akkasumas hiriir deeggarsaa kun guyyaa har'aa godina Lubbaa Booraa Bunnoo Baddalleetti hawaasni godina Bunnoo Baddallee imala badhaadhinaa hooggansa jijjiirama muummicha ministeeraa Dr. Abiy Ahmediin dhufeen deeggaruun hiriira nagaa bahuun agarsiisaniiru. Hiriira deeggarsaa kanarrattis jiraattonni aanaalee godinichaa fi bulchiinsa magaalaa Baddallee irratti argamanii jiru. Dhaadannoon imalli keenya gara badhaadhinaatti ida'amuudhaan imala badhaadhinaan milkeessina jedhus geggeeffamuusaa dhaadatamee jira. Dhaadannoon imalli keenya gara badhaadhinaatti ida'amuudhaan imala badhaadhinaan milkeessina jedhus dhaadatamee jira. Giddugalli gargaarsa namoota sammuu dhukkubanii fi maanguddoo kan ta'e Maqedooniyaan sagantaa galii walitti qabuu geggeessuuf akka ta'e beeksisee jira. Maanguddoo nama isaan gargaaruun qabnee fi namootni daandiirra jiraatan keessa jiraachisuu fi manneen ijaarsa jalqabee fi hospitaala ijaaramaa jiru xumuruuf sagantaa maallaqa walitti qabu saganteeffachuusaa giddugalli maanguddootaa fi namoota sammuu dhukkubanii kan ta'e Maqedooniyaan beeksisee jira. Giddugalli kun yeroo ammaa namoota 2,000 ol kan gargaaru yeroo ta'u waggoota 3 dhufan keessatti lakkoofsa namoota giddugala kana keessatti gargaaramanii 10,000 geessuuf saganteeffatee hojjechaa akka jirus beeksisee jira. Kanaafis manaafis hospitaala baasii biliyoona 2 oliin ijaarsaa kan jiru yeroo ta'u umuruu fi baasii dabalataa sababa isa gaafateef bitootessa 6 bara 2012 sagantaa galataa fi galii walitti qabuu galma barkumee keessatti qopheessuusaa giddugalichi beeksisee jira. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya oduu kee xumurree jirraa qophiilee hafanii waliin turtii gaarii.
የቲያትር ትምህርት ክፍል ነው? አዎ። በጋብላክ። ቲቸር ወንበር ላምጣ። የዘንድሮ ወንበር እኮ አይቆይ። ባይሆን ይቀመጥና አይወክረው። ወንበር እስኪመጣ አዳዲስ ፊቶች ነው ያለው። ወንበር? ወንበር ምን? ወንበር ከቦታው ተነስቶ አይደለም ወንበር ሰው ከቦታው እኮ መገኘት አቁማል። አንተ ደህና ነህ? ምጥ ማማን አንቺ ደህና ነሽ? ደህና ነህ አለኝ። ዩኒቨርሲቲ አስተማሪ ምታሰራል እንዴ? አረ ፍሬንዲ አሁን እኮ እስር ቤት የሚገባው የተማረ ሀብታም ባለስልጣን ምናምን ነው። እውነትን ነው? ለምን እንደታሰርኩ አላውቅም። የታሰርክበትን ሳታውቅ እንዴት ተፈታ? መተውጣሉ ወጣው። ወታደር ቴዎድሮስ ይባላለሁ። ለወንበር የሚመጥን ሰው እንጂ ለሰው የሚመጥን ወንበር ተሰርቷል።